السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتوتا في دقتوتا كنافتو ترجعتو سنين جتا أرى مالك بتر لفت سجون كهرنولو أرى برانكي كمان إيش لفه يعني برانكي جاس ماليو جتا جو تكرت برانكي دلقو بديما إدو كنا هريجا شيء تكان ولي بالبلان توري تلفوني سيلين جتون جالان كاسني دلقان تكو نمايتو Vaksin dari sana nem naik duit biji tate jala kasun dan dene turbe akas gete jirti heriyan si yoro mara nati bilbilte tin nati bilbilte yete naga hata turte kanaf iriyan tante mari si gode mari telefon na rankas ne jetti mar si gode wari si gode mali yora ko abate tin jette mali fitini manne mali telefon jala rankas ne dani wana sin jetto mo kamole dalu ta hamad matit na walin tura sinin jala amma ratti bilbila بالبداية هجرة هلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم لقاها صفن؟ والله الحمد لله أنا كنت كم تجرتها؟ والله الحمد لله جرت جاني نقول أنا كمت. ما شاء الله أنا ما شاء الله ما بدري دوك أنا بدي جرتها كم؟ لا والله جمالنا مليس يعني سمونا جتشولا. ما ليتوني سموا درانو وقامي كنا كوسفني إما صفتا ما لدوك أنا بدي جرتها يجون أنا سرتي على إنن تليفون أنكاستو قرو أما بيتا جولين نجال أنكاستو مالي نانجت بيتا ريان تنكتك نتي متى مالي شيء قده أكا تسا يوتن يجون يا دمولت تحاسبني أتوم كيسا وان يجون نما أرسل بدي ولينا حاسبني سوا بس اللي تون أولتو تليفون أنكاستو أما تربي جت جرتي إتي بالبلايو إتي بالبلسين كاستو بريفما كيالي لالتي تمان شالستي وسولالو بعد تشوي تنتوليني جدا لالتي تمان شالستي فيولاين الرامباتو تليفون الرانكاستو مالي شيء قده me omishi gode yu gafadhu argite yo jechan jedhu sanif ka artu leta te argite ani waan isi artu miti akka kiyyatti namni immoo akkatti yaada waan ta'eef waan isin itti arten beeku na gafadhu naan jette beeta sanumaaf si bilbili amma jechuun sirratti yaadeeti sidadha beeka ammoonni wanni si bilbilee fi dhugaan tanaa jechuu barbaadeeti beeta isiin gaafadhu waan isii godhe naa gaafadhu ani immoo waa isiin goone jettu. Aye. Jechuun isin wanni jechuun ati kunuu baada rakkoo ibsa beeta maali namni tokko namni wal jaalatu namni bakka guddaa walii qabu namni argitee waa hedduu keessa waliin tareetiin hin jedhe hiriyyaan argitee akka lubbuutti wal jaalatu waan xiqqoodhaaf hatamma wanni argitee aaratti akkana si godha malee wanni isiin telefoona akkanatti hin bilbillee na jeettee jirti wanni si jechisiisu kuni sababa guddaa qabda malee waa lafatti miti beekte isiin akka nama tokkotti mee gaafadhu ufa gaafsaniitti isin telefoona irraa kaasuu diddee garaa kiyya keessa argite gammachuun qabu kanaaf naa gaafadhu maal isii wanni isii godhe maali ani yoo saniif kataatu illee taate
yoo aga sanatti aartellee ani argitee sanis dhiifama gaafadha naa gaafadhu naan jette ati immoo akkamitti akkana jette akkanatti hin bilbille maaliif jette waan sa'a 24 yoo isinaa softan yoo isinitti bilbillu yeroo maraa warbaatti haasaatiin wajjum haasaa tirtanii arra maaltu gale maa waan iddoo kanatti waliin dhalate maaltu jira hayyee hello jechuun amma nama rabbi yadhiiti waan argite naasayin himee atamma dhugaa jirtu himi waan itti aarte waan kana itti aaree sababa kanaafi waan kalee har'aa fi kalee yookiin ji'a takkaa ji'a lamaa sadii walitti dhuftanii waggaa afurii 5 lakkoofsiftanii jettanii waan yeroo dheeraa waliin turtanii isii akkana jettuun argine isilleen argitee takkaanaa gaafadhu naan jetteetiin takkaanatti himatteetiin hin beektu ati immoo wanni kana mara si godhee bakka kanaa si ga'ee na jeettee jirti akkanatti hin bilbilee wal si jechiisu maaltu jira isiin amma akka ati rakkoo qabdu ni beekti haasawuma waliin haasofnee haasawuma keessa yuma sanoo yoo argitee akka dura haasawa natti haasoftu dura jijjiiramteetiin hin jirti ani immoo waan isii miidhullee hin jenne akkamitti jechuun yeroo dheeraa waliin turre akkamitti of jalatti eegdi waan xiqqoo akkamitti namni of jalatti eegaa oduu sanillee taate immoo na gaafachuu qabdi malee telefoon irraa kaasuu maaltu sii dhoorgee jetti isiin hello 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 daawwattoota fi kabajamtoota kiyya neetwoorkii ishee addaan citee jira itti deebisee bilbilaaf mee neetwoorkii isheeti addaan citee jira irratti deebisee garuun seenu jechuun akkas isin jedha kabajamtootaa fi daawwattoota kanaaftuuf neetwoorkiin isii baaseetiin hin jira yoo asii jechuu irratti yaalullee asii jechuudha seenuu dide akkas isin jedha kabajamtootaa fi daawwattoota kiyyaa deebitee jirti. Hello? Maal taatee hedduma? Akkasii bar kanaafuyyuu ati maaliif namni wayiifuu waan isinlee was jaalattuuf argitee naa gaafadhu naan jetti ati maaliif akkana jettanii akkanatti bilbilli waan si jechiisu maali? Sila isin si farawaa miti sin jira waan sin jiru daga isin si farawaa miti kale walitti hin dabalamne waggaa dheeraa waliin turtanii ammoo na kana si godhu maali yoo rakkoo qabaate rakkoon kiyya kana jedhi hima dhuggu. Hello? Rakkoo qabdu himadhu sin jira bar rakkoon kan kee maali maaliif telefoona wanni jalaan qaamne maali wanni si dhoorgu maali sin jedha kaasu. Aye. Maal si gootere? Maal jechuun kan isin gaafattu isin gaafattu jechuun yoo waa jiraataniitiin hin jedhan waan akkanaatu jira
maali wanni akkana maaliif ta'e jetteetiin hin gaafat turee ta'e qophi keessatti wanni tokko callisuun furmaata hin ta'u bara. Akkasi amma dhageetta. Dhageetta. Kudhan jechuun ani biraanchi irratti dalagaa jira beektaa isilleen waan akkanatti ni manne waa baay'ee haasawee dawaa waan ta'eef jechuun akkuma baay'een haasofneef kanaaf biraanchi irratti dalage malee ani biraanchidha isii waan naan jette illee hin qabdu. Wallahi biraanchidha malee waan isiin naan jette. Ma jechuun wanni maal isiin sini manne kaasi dhageetta prankiidhaas hin jira prankiidhaas waan takkanaan hin jenne waan naan jette hin qabdu ani yaada kana yaani na dhufeetiin hin jennaani maaliif prankiidhaas hin dalagne jedhee prankii sirra dalage malee isiin waan naan jettillee waan itti himattellee hin qabdu telefoona immoo argitee akka irraa kaasuu dhabuun kan ka'e jechuun dalagaadhaaf sun dhugaadha garuu isii waa kana naan jetteetiin naa gaafadhu jettee irratti himanne ani argisiin telefoon irraa kaafne maaliif sababuma kanaan biraanchii irratti hin dalagne waan jedhu sirratti dalage malee isii waan naan hin jenne. Akkasi kanaaf dhiifamaa hin jira dhiifama guddaa. Aye iddoo galatu. Kanaafuu rabbi si baasee jira. Anillee ati haasawa hedduu keessa seentee yennaan hin daddafeetiin hin beektaa biraan ta'uu sitti mee? Aye iddoo galatoome. Daawwattoota maal jettaan? Aye galatoomi. Aye si bilbilaashi. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tuub biraankii ajaa'ibaa irratti dalagatiin hin jira amcayyoo quban qabdu turte kanaaf isiin jechuun waan kanallee isiin naan hin jenne amcayyoo sanitti illee yaadettiin himne kanaaf isiin akkana naan jennaanumaan biraankii maaliif irratti hin dalagne jedhee biraankii irratti dalage akkas isiin hin jedha isillee waan itti batte hin qabdu telefoona tun irraa kaasuun isii dhabuun isii dhugaadha maaliif biizii taatee xiqqoo rakkootu jira sababa sanii telefoona irraa kaasuu dhabdee jechuudha akkasii kabajamtoota fi daawwattoota kiyya laayik sheer sabskiraayib gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jedha hamma dhumaatitti viidiyoolee ilaaluun dagatinaati wanni gaggaariin gara dhumaatti irratti argamu waan ta'eef akkasii isiniin jedha amma viidiyoo baatee walitti deemnutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.